بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، سيدنا ونبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، متابعي سيرة سيد ولد أجنان، سلام الله ورحمة الله وبركاته عليكم. Kabajamtoota hordoftoota darsii seenaa caalaa ilma namaa nabiyyii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kan hordoftan, tuni darsii teenya kutaa lammataati. Siiraa rasuulaa irraa sallallahu alaihi wasallam, siiraa akkaan orgoytuu taate, kan urgaan isiidhaa wasafamee hin dhumne. إن السيرة النبوية على صاحبها الصلاة والسلام هي في الحقيقة عبارة عن الرسالة التي حملها رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى المجتمع البشري قولا وفعلا وتوجيها وسلوكا. سيرة رسولك صلى الله عليه وسلم، isarratti rahmanni rabbiitii fi nageenyi rabbii mutataalayin isaan irratti haa jiraatu. Haqiiqatti siiraan rasuulaa hiika ammalleen seenaa isaanii irraa taate, kan rasuuli sallallahu alaihi wasallam ergaa rabbi irraa fuudhanii gara ilma namaa hundatti hin gahan, jechaa fi dalagaaniif akeekiidhaan adeemsaan. وقلب بها موازين الحياة، miizana jiruu tanaa kan jijjiire rasuulli rabbii sallallahu alaihi wasallam dachii tanatti ergamuudhaan, miizanni addunyaan tun irra jirtu kan duraan jallinna irra jiru miizana qajeelaadha kan kahe ergama rabbii sallallahu alaihi wasallam. فبدل مكان السيئة الحسنة، bootaa duraan jallinnaa karaa qajeelatti qajeelche. وأخرج بها الناس من الظلمات إلى النور، كربي سبحانه وتعالى رسول كان إرقودان صلى الله عليه وسلم دكنا جهلي كيسا، dukkana akkaan irra jabduu dukkanaa, irra hamtuu dukkanaatii fi irra caaltuu dukkanaa keessa gara nuura akkaan ifaa taheetitti kan rabbiin sababa isaatiin ilma namaa baase. ومن عبادة العباد إلى عبادة الله، gabbartii ilma namaa irraa gara gabbartii rabbii gabbaramaa sanitti kan ilma namaa rabbiin baase sababa isaatiin. حتى عدل خط التاريخ وغير مجرى الحياة في العالم الإنساني، hanga rasuulli rabbii sallallahu alaihi wasallam sarara seenaadha, daandii seenaadha kan duraan jallate kanatti qajeelchetti, yaa'insa jireenyaa kan karaa irraa dabe, jireenya ilma namaa kan karatti qajeelche. ولا يتم إحضار هذه الصورة الرائعة إلا بعد المقارنة بين البيئة التي سبقت هذه الرسالة وبين ما آلت إليه بعدها. Daandii tanatti gahuudhaaf, daandii tana beekuudhaaf, daandii ilmi namaa har'a karaa jallinnaa irraa rabbiin karaa daandii qajeelatti ilma namaa rabbi qajeelche, nama rabbi isa qajeelche sababa rasuula kana rabbi dachii tanatti erguutiin, daandii akkaan gadi dhaabbataa rakka rabbiin nu kaahe kana ammallee muqaaranaa wajjitti gochuun, waan duraan dabree fi waan dhufu kana hunda keessatti ilma namaa beekuudhaaf siiraa rasuulaa hubachuun dirqama taha jamaa. Adeemsi rasuulli rabbii sallallahu alaihi wasallam keessa dhufee addunyaa tanaaf badhaasni rabbiin addunyaa tanaaf nabiyyii Muhammad kenneef sallallahu alaihi wasallam maali jechuu beekuudhaaf siira rasuulaa barachuu qabda. Kanaaf tuni darsii teenyaa lammataati, beeksisa siiraa rasuulaarra. Hayyee, darsii keenya duraan maqaa rasuulaa barachuun duratti. Rasuulli sallallahu alayhi wasallam hortee Araba irraa tahuun beekama. Arabni tuni eessarraa dhufte? Maaliidha jarri? Jechi Araba jedhamu kun hoo maalirraa kan fuudhame jechuun hundee beekuun barbaachisa. Nama tokko beekuudhaaf gosa isaatii fi maal isaa qoratta. Rasuula Rabbii ammoo caalaa ilma namaa kana salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi hundee isaa beekuun barbaachisaadha. Jechi Araba jedhamu kuni maal irraa fuudhame? كلمة العرب تنبوء عن الصحاري والقفار والأرض المجدبة التي لا ماء فيها ولا نبات. Jechi Arab jedhamu kuni kan irraa burqe gammoojjii irraa burqe, lafa gammoojjii kan ammallee hedduu oo'u isii hammaatuu fi bishaanii fi waan adda addaa isii keessatti hedduu hin argamne. Lafa tanarraa fuudhamee Arab jechuun moggaahe. Jechi Arab jedhamu kuni aslii Arabaattu lafa akkanaarra qubata. Hogguu ilaaltanitti dachii Arabaa keessa hogguu deemtan, akka dachii biyya keenyaa laga gamanaa gamasitti deemtee adada deemtu lagarra dhufaa hin deemtu. Lagni tokkolleen hin jiru, dachii goyduudha. Walumaa galatti jaziiraan Arabaa tun baay'inni isiidha irra baay'inni isiidha dachii goyduudha. Dachii akkaan goyduu taateedha. Jechi Araba jedhamachumarraa fuudhamee, gammoojjiirraa fuudhamee Arab jechuun kun min as-sahaaraa jedhaniin, gammoojjiirraayi. والقفار والأرض المجدبة dachii bonaan goyde irraa fuudhamee Arab jechuun kun moggaaheya jechi Arab jedhamu kun. Jaziiraan Arabaa kun daangaan isiidhaa يحددها غربا البحر الأحمر، gara dhihaatiin bishaan bahra diimatu isaan daangessa. وشبه جزيرة سيناء، jaziiraa Seenaa'a tan jedhamtu isii daangessiti. Jihaa sharqiyyaatitti ammoo gara malleen bahaatiin kan isaan daangessu الخليج العربي وجزء من بلاد العراق. Jihaa tokkoon biyya Iraaq irraa gara jihaa tokkootiin ni daangessa. خليج العربيين kun. وجنوبا بحر العرب، kara ammoo bitaatiin kan isaan daangessu Bahar al-Arab kan jedhamutu isaan daangessa. Baharri Arabaa kun kan achirraa kahee Bahara Hindiititti dabalamu. Yani jihaa kaabaatiin jechuudha. Bitatti ammoo وشمالا بلاد الشام، bitatti biyya Shaamiittu daangessa. وجزء من بلاد العراق، جهة تكون عراق لين قبدي. على اختلاف بعض هذه الحدود، واللبي دانقا إسا وجين. وتقدر مساحتها ما بين 1,000,000 ميل مربعا إلى 1,300,000 ميل مربع. Guututti dachiin bal'inni isiidha, dachiin Arabaatun miilii 1,000,000 murabba'atti, yaanii dalga isaatii fi murabba'a isaa kanatti jechu, dalga isaa kanatti. Murabba'a jechuun yaani maal jedhaniin afaan kennatti, afaan warra olloota keenyaatti fayyadamuudhaan arat maazinii waa wanta jedhan san jechuudha. 1,000,000 miilii kan gahuudha. Akkasuma ammalleen murabba'a jihaa itti aanutti ammoo إلى 1,300,000 ميل، 1,300,000 miilii murabbaa jihaa mirgaatii fi bitaatitti jechuudha. Dachiin isaanii dachii akkanaa yoo taatu, kalimaan isaanii kalimaa akkanaa yoo taatu, Arabni hoo eessarraa dhufteedha? أقوام العرب. وأقوام العرب فقد قسمها المؤرخون إلى ثلاثة أقسام بحسب السلالات التي ينهدرون منها. Ummanni Arabaatun barreessitoonni seenaadhaa Araba tana hundee isiidhaa iddoo saditti qoodan. Hundeen sadiitun madda isaan irraa maddan irraayyi. Maqootii qabdille hundeen sadiin tun. Tokkoffaan al-Arabu al-Baa'ida. Arabu al-Baa'idaa jechuun beekamtu jira. Jarri kun وهم العرب القدام، إسانن كن عرب درات. ولم يكن الحصول على تفاصيل كافية عن تاريخهم. عرب جلقباتنا guutuu seenaa isaanii namni beekuu dandahe guututti illee jiraachuu baatu, garuu isaannan sunniin مثل عاد وثمود، akka ummata Caadiitii fi ummata Thamuudiiti. Arabul Baa'idati tan jedhamtu tun ummata kana seenaa isaanii nabiyyii Thamuudii fi nabiyyii Caadiin Rabbi dubbatee jira seenaa isaanii. ولكنه تفاصيلت guutuu isaan Araba tahuudhaa maal jechuurraa kan dhufe guututti illee seenaan barraa hubaatu, nabiyyiin Caadii fi Thamuud Arabarraa tokko jedhamee kan lakkaahamu jara jalqabaati jechuu. Akkasuman Umaymaallee wa Jurhum wa Xuduur, jarri kunniin wa Hadramawti wa gayrihaa, ummanni kunniin ummata jalqaba Araba jechuun irraa kahe jechu. Burqaan achirraa kahe, babal'inni isaa ammoo nabi Ismaa'il irratti itti dhufna. Tokko kana hogguu ta'u, kan lammataa ammoo العرب العاربة jedhama. وهم العرب المنهدرون من صلب شلجب بن يعرب ابن قطحان ابن قهطان، وتسمى بالعرب القهطانية. Arabni tun tan irraa bulqan hundee Yashjub ibnu Yacrub jedhamu kan ammallee Qahxaaniidhaa kan tahe, Araba Qahxaaniidhaa jechuudhaan kan beekamtu. Jarri kunilleen Arabuma Caadii fi Samuudiinitti kan aanan jechu sadarkaadhaan. طيب، tan sadaffaadha العرب المستعربة. Tan lammataa Araba Musta'ribaa jedhamti jarri tun. وهي العرب المنهدرة من صلب إسماعيل عليه السلام، وتسمى بالعرب العدنانية اللي jedhamuun ni yaamamti. Jarri kun عرب المستعبران tuni tan hundee Ismaa'il irraa maddite, hundee nabi Ismaa'il irraa maddite, hundee nabi Ismaa'il irraa maddite. Jarri kun hundee nabi Ismaa'il kan irraa kan nabiyyiin keenya dhufantu asirraayi sallallahu alayhi wasallam filatamtuu hundeedha Ismaa'il ibnu Ibraahimii Abul Arab jechuudhaan kan beekamu. Isa keeysatti lugaan Arabaa kunillee Rabbiin fusxaa guututti nabi Ismaa'iliin barsiise. Arabii achi duratti ummata Jurhumirraa osoma baratuuhu Ismaa'il guututti namni hedduu bayaanaan Rabbi beeksise isa. Nabiyyiin keenya isarraa dhufe. Abbaan isaa Ibraahim alayhi salaam inni kan dhalate ardi Iraaq keessatti. Abbaan isaa Ibraahim gara Haaraanii godaane, gara biyya Filistiinii godaane. Sana boodan ilmaan arganne ture waggaa dheeraa. Gabritti isaarraadhaa Haajaraarraa ilma Ismaa'il jedhamu kan alayhi salaam hogguu argatetti. Jidduu isaaniitti xixiqqoo ajajni Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa samaawataa dhufuudhaan haadha Ismaa'ilii daa'ima kana wajjiin fiduudhaan baytii Rabbii tana bira kaahuudhaan achirratti hundeen Arabaa kan achi duratti isaan dursituu ummanni Jurhumii iddoo sanitti qubachuudhaan Nabi Ismaa'il ummata san biratti lugaa Arabaa isaan irraa barachuudhaan hogguu ol guddatetti Rabbi san caalaa kan isaanii san caala lugaa Arabaa kana bayaana guutuun guututti Arabii dhibbaan dhibbatti guutuu kana Rabbi bayaana Nabi Ismaa'ilii kenneefi achirraan Arabni burqitee bacda sanii hoo nabiyyiin keenya sallallahu alaihi wasallam achirraa kan dhufanidha. Ummanni lammataa sun tan sadarkaa lammataa irratti ilaalle suni Arabul Caaribaan suni ummata akka Saba'ii fa'a, ummata Saba'ii Rabbiin "laqad kaana lisaba'in fi maskanihim aaya" jedhee irraa dubbate. Ummanni sunniin hundeen isaanii Araba. Hundeen isaanii asirraa hogguu dhuftu seenaan isaan irraa dhufan kun hedduu dhedheeraadha, garuu walxaasil muraasa irraa laallee hundeen Rasuulli keenya irraa dhufan sallallahu alaihi wasallam Ismaa'il tahuu akkamiin akka dhufan insha Allah achirraa kan kaafnee itti fufnu ta'a. Har'aaf darsiin keenya tana. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.